Kaleessa feemasii wayii maqaa dha'uun barbaadu live irra jira akka nama sirbuu fakkeesse feemasii guddaa bar. Wallahi feemasii guddaa ka isin hundi jala fiidan. Hudduu raaftanii. In soba bar akkanatti. In soba bar waasaa suuraa ofii feesbuukii Jawaar jala tokko. Wallaahi hin argeen. Yuuzariin dhaqee arge. Maal hojjetaa jira jedhee hiriyyaa kiyya. Maal hojjetaa jira jedhee dhaqee ilaale akkatti. Suuraa ofii feesbuukii Jawaar jala bara. Suuraa ofii. Ka nyaannu nutti goruu dide jawwee kiyya. Jawwee kiyya ka nyaannu nutti goruu dide. Ka dhuynu nutti goruu dide. Waan haasofnu wallaalle. Bakka hundi isaa of arge. Amma qabaa lashi itti godhi iyyuu abboo. Xiqqoo lashi nutti godhe bakka. Nuti ijoolleen biyya Arabaa guutuun kabadii qabuuf kabadii hin qabnellee dachiin nutti dhiphatte wallahi wallahi dhugaatitti hima. Kabadii qabuuf kabadii hin qabnellee laa ilaaha illallah laa ilaaha. Laa wallahi ardiin ardiin uummata biyya Arabaa jiru hundatti dukkanofte wallahi. Wallahi lazii maa sobdan dhuguma. Nama hunda jireenya itti dukkanaa'ee kabaduu qabuuf badii hin qabnellee. Because maali haada kana wal rakkisa namni wal keessa. Yaa? Anutti jabeessu bakka anutti jabeessi. Nu xaragi lafarraa si malee maal qabnaami? Taabbaatu. Noo jettaniimi? Jabaadhu jawwee kiyya bakka. Garuu waan waggaa waggaa waan bara abiyyi irraa achi hin tarin. Amaanaa amaanaa wanni asitti dhaamadhu jawwee. Haaji Haaji Jawaar Habiibi. Yoo ani Oromoo keessaa duraanuu osoo rakkoon kun hin dhufinuu durumaanuu sii fi Hacaaluu fi Raayyaa jaaladha hin beeyta viidiyoo kana duraanillee arguun ooltu yoo arguun ooltu hin beeyta. Background hundee dakaan ga'in waan bara abiyyi kana keessa qofa godhi. Waan bara abiyyi kana keessa goonan assalaama. Egaa waan bara abiyyi achi waan gaafa nuti ijoollee daa'immanii gadi hin tarin garas garas hin tarin waan bara wayyaanee minaamin waan simmeetiin simmeetiin amma doktorri fa'aa duraan haasayaa turantu jira dur dur ka alaabaa amaaraa kana fa'aa ciraa turre jira duri ka bara wayyaanee san gubanneeti gabrummaa keessa waan jirruuf gubannee waa baay'ee balleessaa turre nu dur wallaala irraayi. Waan bara Jawaar keessa bara PP kana uummata akka rakkoon hin jiru. Matoo matba matoo. Bakka namni wal fixetti akka dandeenye jaarsummaan gidduu dhaabatu malee hamtuun afaan irraa nu hin baane. Hamtuun dantaa warra girrisaa guruppii ijaaratee nama wal ficciisaa tureeti abbaa fedhee maan taane. Hangara kiyyaa na galchii. Sila akkamiin nama nagaatiif kaan addaan beekee galcha ree silaa isin galcha. Eessa? Akkamitti nama nagaatiif kaan beekee galcha amma? Haga girgirriin kun taru gastii kiyyan seenina. Hin seentanii ree? Sheekkotillee hin jirti jedhan manguddoo sheekkotiin ganaa namni tokko nafuu jedhani bara amma rakkoon ka ta'e maali beektani amma manguddoo sheekkotillee hin haftuu jedhan warri waan san araarsu araarsuuf jidduu deemaa ture amma gidee namni wal fixu baay'ee araaraaf jidduu deemaa ture haa ta'u garuu wanjalli kiyya sheekkotii wajjini malee kadhataa turre ka maaliif addaan kadhattanii maa natti himuu diddanii haga ammaa maal eeydanii dhama kenna gaafin yoo saaxilamnellee sheekotaa fi manguddoo wajjiin saaxilamna yoo saaxilamnellee haga ammaa maal eeydan haga ilmoo biyyeessaa akkatti lafarraa dhumtu isin eenyu eenyu araara isin ergate kana amma kenna gaafii nutti qabu namuu badii ofiitiif gaafii gaafatamu beeketiin hidhamuu qaba bar yaa copy link godhaa jirtanii yoo sira sanu warri akkatti copy link godhu kun warra onnee qabu tuuwwan sodaattee comment iyyuu barreessu tatta'aa artii bar yaa rabbi nu baasii qabeetee albaaseeti. Jeneraal mee jabaadhu, koofiyaa tana guuti. Kamisaa guyyaan har'a si galchallee galti yaada kennatta. Manigaanii minaamina kenni, waa kennaa achi kennaa. Kamisaa guyyaan kamisaa waan du'aayii kennaa. Ee, akkas soora akkami ayyaa murteessaa. Diyaasbooraa hiriyyaa kiyyaan kun ililli kenna. Gasiqii manigaanii kenni, galaaksii waan facaatu. Ijoolleen biyya Arabaatu onnee koofiyaa kennaa jirti, achi gasiqi. Kennaa, jabaadhaa akkasitti. Manigaanii waan akkas akkasii kennaa guyyaan kamisaa. Maal taatan? Abbaa biyyaa, jabaadhaa. Kamisaa guyyaan waa kennaa, du'aayii goona. Jabaadhaa kaa, kennaa jennaan kennaa. Haay. Hattuu saaxilaa jennaan himma fuutanii suuraa Jawaarii ergitanii mi'amma giiftii kennaa isin hin jenne, kennaa. Kamisa takkitti sanallee taatu mirqaannee yoo saaxilamne illee saaxilamna. Eywa! Jailaan! Habibi! Thank you so much! Rabbi si haa milkeessu. Rabbi si. Kadhaan badii hin qabdu. Ilmoo hiyyeessaa dararuu badii qaba malee kadhaan badii hin qabdu bara. Amma rakkoon hin jiru. Haga ammaa namni kadhaan TikTokii irratti nama cinqeetti hin saaxilame hin jiru, habibi. Nama ganda namaa arrabsee ilmaan hiyyeessaa ficcisee saaxilame malee ka kadhatee saaxilame agarra. Kennaa, rakkoo qabu, kadhaa rakkoo qabu. Kenna, Abu Muraad, gasiqi. Warra Dubaay keessatti suuraa keessa ergamu. Ijoolleen Dubaay yoo daddaftanii manigaanii takka takka hin kennin alaa xul. Jaarsummaa isinii ta'aarra. Jabaadhaa. Warri akka Dubaay ijoolleen warri dallaalli Dubaay guutuun isii maqaa rabbi hammaama yeroo 10 seenti yaa. Yeroo 10, yeroo 10. Amma seenti akka nama kalee dhukkubsatu hin baati, hin seenti, hin baati, hin seenti. Warri Dubaay kun duraanuu onneen qabu bara. Onneen qabu yoo suuraa jaraa galabbaxanuu dafee iyyaaf. Warri Dubaay kama saafin isaa ol kana haguma ijoollee Suudi Arabiyaa sanuu bakkeen fiigan hin jirumi. Hammaama kana seenan, bayan, seenan, bayan, namuma namni kalee dhukkubsatuu fi dallaalli Dubaay takkama ta'e jira walla. Daqiiqaa 5 keessatti yeroo 10 hammaama. Yeroo 10. Daqiiqaa. Jabaadha. Rakkanneema. Shamarranuu fincaan fincaan fixataa jirti bar. Shamarranuu bakka jirtu maaliif koomentii jala deemteetini itti muddi goota ko irra marte jettiimi takkittiin isii sobdee koomentii jala koomentii gaggabde bakka jirtutti hundi isii argitani takkittiin hin dubbattu bar. Amma warri koomentii jalatti itti muddi jedhaa ture hundi isaa. Hello? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Eessarraa? Saudi Arabia. Ganda mushkilaati kutuminarra. Na nyaachifte. Ibada na nyaachifte oolte. Saudi Arabiyaa ganda mushkilaa moo? A'uudhu billahi min shaytaani rajiim. Saudi Arabiyaa ganda mushkilaa. Balaa ijoollee Suudiitti okkatti mana keessatti jireenya nutti dhiphisaara, habibti. Balaa ijoolleen Saudi Arabiyaa kaaftetu biyyoota ijoollee biyya Arabaa hunda jiran jireenya itti hadheessee kun amma namni yeroo 10 mana fincaanitti deebi'aara daqiiqaa 2 keessatti. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Ijoolleen Saudi Arabiyaa maal abba? Waan ijoolleen Saudi Arabiyaa barana nu goote. Waan ijoolleen Saudi Arabiyaa barana nu goote Minilik Oromoon goone bara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asli.